Maashallah tabaarakallah Allahu akbar Allahu akbar Maashallah maashallah obboleessa Abdii Raggaasaa shahaadaa qabatee jira. Waaw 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 maashallah maashallah baga shahaadaa qabattee Abdii Raggaasaa baga gammaddee islamni martuu baga gammaddanii yaa Rabbi yaa Allah nama hundaa islaama taasisii. Jaalala kana fakkaataa ummanni hedduun obboleessi Abdii Raggaasaa shahaadaa qabatee dhuguma qabatee dhuguma qabatee jedhaa turanii komantii jalatti dhugumaan qabatee kun akkuma asirra argitan kana maashaallah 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jennee jirra. Hedduu tokko nama gammachiisa. Baay'ee tokko das nama jedha. Baga shahaadaa qabattee obboleessa Abdii Raggaasaa mabruuk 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 jennee jirra uummanni islaamaa martuu. Baga walumaan gammanne akkasii gammachuu bareedan haala bareedan simatamee jira obboleessi Abdii Raggaasaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin qabate, hin qabate, wallaahi hin qabate. Hin qabate. Hin qabate, hin qabate. Hin qabadhe. Hin qabate bakka. Hin qabate. Hin qabate. Hin qabate. Ee dhugumaan qabate. Hin qabate. Hin qabate. Hinan qabadhe. Qulfii makiinaa qabatta jennaan shaadaa qabadhe. Konkolaataa qabatta jennaan shaadaa qabadhe. Isa lafarraa dhiiseen kan rabbiitti hidhadhe. Allahu akbar. Allahu akbar. Hin qabate. Hin qabate. Phaawulos jedhee akkuma dubbate warroonni har'aa akka koo kaleessa waamicha wangeelaa irra jirtan hojii wangeelaa hojjechuun gaariidha, tajaajiluun gaariidha. Har'allee as taa'ee dhaamsan dhaammadhu isa dhumaa bilisummaa hannaarraa bilisummaa sobaaf kijibarraati yoo adda baatan rabbi isin wajjin dhaabbata. Kan baqannee keessaa baannee kijibaa iddoo aarsaarra hin dhaabannu, kijibaa dhaabbannee haadha hiyyeessaan boossisnuudhaaf mormine har'a isa dhaabbannee dubbanna. Islaamummaan amantii isaa maallaqaan gurguratu hin taane lubbuuf jaalala kabaja sitti argisiisee siif kenna. Maallaqa rakkannee hin dhandhe nuni dhugaa barbaacha dhugaa dhabnee dhugaa rakkannee dhandhe. Rabbiif haa galatu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamii. Dhugaa ija boqqolloo fakkaatu bakkalcha barii kan fakkaatu har'a arganneerra. Obboleessa koo abdiin illee gara kanaatti waan hundumaa nu mijeessuudhaaf bu'aa bahii hundumaa keessa darbuu keetiif galatoomi. Na amanaa wal sodaatan malee wal sodaanne malee walitti himaa turre irraa amantaa Islaamaa fudhachuudhaaf namoonni Irran deebi'a. Wal sodaanne malee wal sodaanne malee maal nuun jedhuudhaaf afaan qabanne malee garumatti yaanee dhufnuu dhabne malee durayyuu amantaa Islaamaa fudhachuudhaaf namoota hedduutu daandiirra jira. Na amanaa kana. Allahu akbar. Allahu akbar. Namoota Allahu hedduutu daandiirra jira amantaa Islaamummaa fudhachuudhaaf. Ajib. Allahu akbar Allahu akbar barreessaa as jalatti. Allahu akbar jedhaa maaloo. Allahu Allahu akbar jedha. akbar jedhaa share godhaa copy linkiin hin jiru. Copy linkiin hin jiru copy linkii godhaa. Harka keetti rabbi fayyaa haa kennu copy linkii godhi. Waan qabdu Deebi. abdisuu irratti darbu. Leenca fa'atu malaa. Innaa Nayyeeti fufi. Innaa amantaa amantaa koo amantaan kaleessa keessa ture amantaa pirootestaantii rabbiif haa galatu kaleessas buddeen keessan hin nyaanne sabbata keessan hin hiikkanne kiisii keessan keessaan fudhanne dafqaan bulaadha hojjedheen bulaa yoon argadhe nan hojjedha yoon dhabe immoo rabbii koo kadhachaa nama jiraataa turedha. Dafqi namaa narra hin jiru hanqiin namaa narra hin jiru haadha hiyyeessaan boossifne Kanaaf an maallaqa barbaacha gara iddoo kanaatti dhufne utuu hin taane dhugaa barbaacha dhufne dhugichis nu argateera nus dhugicha arganneerra. Innaa kanaaf nu arrabsuurraa nu qusadhaa akkuma kaleessa isin jaallanne isin jaallanna akkuma kaleessa isin kabajne isin kabajna Akkuma kaleessa kiristaanummaa keessa taa'ee uummata Islaamaa jaallachaa ture har'as Islaamummaa keessa taa'een Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hin qabate, hin qabate, wallaahi hin qabate. Hin qabate. Hin qabate, hin qabate. Hin qabadhe. Hin qabate bakka. Qabate. Hin qabate. Hin qabate. Ee dhugumaan qabate. Hin qabate. Hin qabate. Hinan qabadhe. Qulfii makiinaa qabatta jennaan shaadaa qabadhe. Konkolaataa qabatta jennaan shaadaa qabadhe. Isa lafarraa dhiiseen kan rabbiitti hidhadhe. Allahu akbar. Allahu akbar. Hin qabate. Hin qabate. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar jennee jirra. Dhugumaan qabate, hin qabate, dhugumaan qabatee jira. Namoonni akkasuma namoonni hedduun dhugumaan qabate, dhugumaan qabate, hin qabate jedhamee jira. Akkuma argitanii fi akkuma dhageettanii. Maashaallah tabaarakallah. Simannaan haalli ittiin shahadaa isaa qabachuu ittiin simatan baay'ee bareeda akkuma argitan kana hedduu tokko namatti tola maashaallah. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Yaa Rabbi nama hundaa kan gara Rabbii dhufuu barbaadu kan karaa haqaa karaa isa dhugaa kan borullee itti hin gaabbine dhufu nama hundaa yaa Rabbi taasisi. Kana fakkaataa Addisuu Raggaasaa shahadaa qabatee jira. Obboleessi Abdii Raggaasaa jechuudha. Allahu Akbar jennee jirra. Allahu Akbar maashaa Allah. Allahu Akbar jennee jirra. Haala kanaan shahadaa bahaa bareedan qabatee jira. Waan hedduu tokko na gammachiisu, waan hedduu tokko namatti toluudha. Gaafii namoota waan baay'ateef hin qabate, hin qabate jedhanii hin qabate kunoo. Phaawulos jedhee akkuma dubbate warroonni har'aa akka koo kaleessa waamicha wangeelaa irra jirtan hojii wangeelaa hojjechuun gaariidha, tajaajiluun gaariidha. Har'allee as taa'ee dhaamsan dhaammadhu isa dhumaa. Bilisummaa hannaarraa, bilisummaa sobaaf kijibarraati yoo adda baatan rabbi isin wajjin dhaabbata. Kan baqannee keessaa baannee kijibaa iddoo aarsaarra hin dhaabannu, kijibaa dhaabbannee haadha hiyyeessaan boossisnuudhaaf mormine har'a isa dhaabbannee dubbanna. Islaamummaan amantii isaa maallaqaan gurguratu hin taane lubbuuf jaalala kabaja sitti argisiisee siif kenna. Maallaqa rakkannee hin dhandhe nuni dhugaa barbaacha dhugaa dhabnee dhugaa rakkannee dhandhe. Rabbiif haa galatu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamii. Dhugaa ija boqqolloo fakkaatu, bakkalcha barii kan fakkaatu har'a arganneerra. Obboleessa koo abdiin illee gara kanaatti waan hundumaa nu mijeessuudhaaf bu'aa bahii hundumaa keessa darbuu keetiif galatoomi. Na amanaa wal sodaatan malee wal sodaanne malee walitti himaa turre irraa amantaa Islaamaa fudhachuudhaaf namoonni Irran deebi'a. Wal sodaanne malee wal sodaanne malee maal nuun jedhuudhaaf afaan qabanne malee garumatti yaanee dhufnuu dhabne malee durayyuu amantaa Islaamaa fudhachuudhaaf namoota hedduutu daandiirra jira. Na amanaa kana. Allahu akbar. Allahu akbar. Namoota Allahu hedduutu daandiirra jira amantaa Islaamummaa fudhachuudhaaf. Ajib. Allahu Akbar Allahu Akbar barreessaa as jalatti. Allahu akbar jedhaa maaloo. Allahu Allahu akbar jedha. Akbar jedhaa share godhaa copy linkiin hin jiru. Copy linkiin hin jiru copy linkii godhaa. Harka keetti rabbi fayyaa haa kennu copy linkii godhi. Waan qabdu Deebi. abdisuu irratti darbu. Leenca fa'atu malaa. Innaa Nayyeeti fufi. Innaa amantaa amantaa koo amantaan kaleessa keessa ture amantaa pirootestaantii rabbiif haa galatu kaleessas buddeen keessan hin nyaanne sabbata keessan hin hiikkanne kiisii keessan keessaan fudhanne dafqaan bulaadha hojjedheen bulaa yoon argadhe nan hojjedha yoon dhabe immoo rabbii koo kadhachaa nama jiraataa turedha dafqi namaa narra hin jiru hanqiin namaa narra hin jiru haadha hiyyeessaan boossifne Kanaaf an maallaqa barbaacha gara iddoo kanaatti dhufne utuu hin taane dhugaa barbaacha dhufne dhugichis nu argateera nus dhugicha arganneerra. Innaa kanaaf nu arrabsuurraa nu qusadhaa akkuma kaleessa isin jaallanne isin jaallanna akkuma kaleessa isin kabajne isin kabajna Akkuma kaleessa kiristaanummaa keessa taa'ee uummata Islaamaa jaallachaa ture, har'as Islaamummaa keessa taa'een. Sitti hin taphatinii umuriin ijoollummaa Lubbuu kan kee qabi waan haraam taaterraa Nafsiyyaa kee jala hin deemin adaraa Sitti hin fakkeessin sheeyxaanni darbamaan Karaa hin taanetti si hoofa sheyxanni, isa jala deemnaan sii laafti amriini, zinaa akka gootuuf siif mijeessa daandii, amma si ajajaa dhugaatii kamrii, sirba dhaggeeffadhuu ittiin bashannanii, jedhee oliif gadii qalbii kan kee oofa, haqa namaa nyaachuuf sirraa fuudhee sodaa, sheyxaanaaf gabroomnaan badiidhaan laaqamta, hajaja khaaliqaaf rasuulaa dagatta, karaa yaada keetii bu'ura godhatta. Badii yoon hojjadhes ijoollummaan qabaa sirbas dhaggeeffadheen sammuu koo bohaarsa zinaas nan dalaga booda nan toobadha amma fataa jedheen ofirraa jiraadha jettee of hin sobin duuti gaafa dhufte umurii hin laaltu manguddoof ijoollee dhiiraa fi dubara daa'ima taatullee malakal mawutiin gaafa sitti dhufe gaafa siif muramte guyyaan adeemsa kee na dhiisi adaraa jechuu dandeessaaree Akka waan qaxaroon harka kan kee taatee oliif gad oliif gad hiixattee ija kee babaaftee ammallee hin toobannee salaata hin salaannee haqa namaa nyaadhee hedduun nama miidhe miskiina gowwoomsee qarshii irraa fuudhee namoota hedduutu imimmaan lolaasee kaaliqa isaatti iyyannoo galfate yaa maleeykaa du'aa osoon hin kaffalin osoon hin toobatin maaliif natti dhufte Anoo karoorfadheen jira gaafan ol guddadhe toobachuuf jedheetan jecha Rabbii didee sheeyxaanaaf nafsiyyaa kootiin ajajamee badii dalageera bakka hedduu lixee ani dargaggeessa xiqqoo na dhiisimee jechuu hin dandeessu duuka deemu malee jechuu hin dandeessu duuka deemuu malee. Egaa ati gaafa duraa araadaa of seeta haqa namaa nyaattee jabaadha of seeta Sirba dhaggeeffatta, hadiisa lagatta, mu'mina jibbitee sheeyxaanatti hidhatta. Guyyaan xumura kee geenyaan maaf iyyita? Maleekaan hajaja Khaaliqaatiin deema. Situ of salphisee sheeyxaanaaf gabroome. Har'a yoo iyyites bu'aa maal qabaree? Du'a yoo jedhanu fagoo jira seetee? Suma keessa jira hafuuraa hubattee? Yeroo Rabbiin erge maleeykaa gara kee lubbuu kan kee fuudhe lubbuu kan kee fuudha waan dhufeef raawwatee akkasitti ganda qabirii godaantee Gaafa duniyaarraa gaarii yoo hojjatte qabirii gad seentus dhugumaan milkoofte yoo jireenyi kan kee badii qofa taate wallaahi billaahi ati bar kasaarte. Firaaf aaliif olla firaaf aaliif ollaan guyyaa san guyyaa sanaaf boo'ee mana kan kee dhugaa keessa gad si kaa'ee kafanaan si maree qabiriin si ga'ee biyyoo sitti dhiisee biyyoo sitti dhiitee of booda deebi'ee Saahibni kee durii haatiif obbolaan kee si biraa deebi'u qobaatti si gatee. Hojii carraaqqatte duraan lafaa qabdu isatu siif dhufa bakka ati jirtu toltuus ta'ee hamtuu waan dalagdee qabdu osoo irraan hafne hunduma siif fidu. Dhufanii dhaabbatu maleeykaan lamaanii bitaaf mirga goree ciisaa si kaasanii rabbiin kan kee eenyu jechuun eegalanii. Hojii kee duniyaa si gaggaafatanii jawaabni kee tollaan jannata siif bananii fuula gammachuutiin si biraa deemanii. Hojiin kee fokkannaan gaafa duniyaa jirtu jawaabni kee bannaan bakka gortu hin qabdu maleekaan si tumaa burruusa fudhatee iyyitee gadooddus kan gurri hin dhageenye ulaa jahannamaa banee si garsiisee ittiin qixaaxamta achi keessatti. Yaa dhiiraa yaa dhala hunda namaa keessattuu shaanni adaa amaanaa badiirraa of eegnee kan darbe hubachaa yeroon gabaabduudha kayrii itti jabaadhaa. Yaa Rabbi nu baasii qixaaxa kee jalaa waan gaarii hojjechuu nuuf laaffis adaraa rahmata nuuf godhii nu eegi badiirraa asittan goolabaa hundumtuu dhiifamaa yoon badii baay'ee naaf jedha Allaahi Allaahi isinin jaalladha. Akkasii ustaazee badii qabaannellee nu godhaa hamileellee.